Mee duba imaana kamtu isinirraa mul'ata isin lachuu? Ibirallee maashaallaa jeen sirallee maashaallaa jeen waan imaana kun bobbaasudha takkuma naa dhootteemi. Ati maal akka qabdaa dura? Dalagaa. Gartee? Obbolii bakki dalagaa itti eeggate sun asumaami? Dalaydun taane deem dalaydu taa'ee gaafa obboleessa. Maal isi tun haara karaa deemti? Kaa akkamisa? Mucoon barna jana jenuu feetetin jalaa jideera. Obboleessa dhagisee siraa nama guddaa fakkaata maaliif dhufuudhaan nu ajjeese? Laala obboleessa yeroo namni haasawaa kijibaa natti hime dhuufuu qabachuu hin danda'u. Saniifin dhuufe. Kanaafuu dhiifama irraa ta'eyyee. Innaa kijibu yoom na agarte wanni dhufuu nu dhuftu? Mucayyoo as dhaabbittee isin wal loluu jirtan isin argaa. Amma kanaan gabanaan taa'u jira. Yoom waa jaalalaa taasifta wal loltaniitu si biraa kutte. Tanaaf hin dhaga'ami kijiba keetiin sirra qabeen akka dhuufuu na qabdee ammaa of jira simii deebisa. Siboo lammata nutti deebista. Anis amma booda amalaan qabaa na dhaggeeffadhu. Maali amalli keetoo? Namni na bira dhufu namaan arrabsaa quba qabaadhu. Mee fuulli kun arraba ni qaba. Waan irraa arrabsan ni qaba. Mee waan fakkaattu daawwitu makinaa akkasitti ilaalme. Laa kunoo bareedina fuula kiyya kana. Mee fuula bareedaa kun dhalaa yoo garte hirriiba dhabdu kan itti manaamtee manaam keessa na hojii raftu kana laala. Awoo maam awoo baleeso la mee laalla. Laalla. Hin gartu baleeso. Mee obboleessa fuula kanaani fuula kanaan gartaafi arraba qaba yattaati ma. Mee irra deebiif ilaali sirriitti hin ilaallensaa. Namaa jiraata. Ayoo obboleessa maal haasi gargaara? Yaabota waan na gargaartuu laaftu mallaali yaa obboleetti nuti dalagaa barbaadaa bakka tana taa'u jira barandaa kana jala. Atoo makiinaa bareedduu tana laal bakka tana maaltu si dhaabe maal barbaada dhaabbatte. Nu kana jaalatte moo maali maali nurraa laalaa jiru tanaaf barbaada dhaabbatu kana. Lakki an nama hojii kana si fuudhu dhufe. Hojii haasaa haasaa. Hojiidha. Hojiidha. Hojii taanaan ni jirra kainoo. Abbume dhaabbu dhaabbotti dhaabbu naa hojjaasuu jiraatiti. Obbolii anuu hin jira maal fudhanne isaati. An nama imaana qabu fedha. Ah imaan hin qaba kaanu. Mee imaanni sirraa mul'ata? Ana baanti ana baanti ana baanti. Obboleessa maal dhuftan wayyeessa? Kaa akkamisa? Hin dhufeessa. Ifama obboleessi yaa waan amalaan qaba beektaa bakka tanatti. Maali kaa amalli kee dhufuudha? Bara yoo namni kijibeen hin dhufaa beektaa mucaa kana laal yeroo hedduu akka jiru kan kaan reefu irraa bakka tana dhufee haasa'u jiru karaa takka dhufee hin jedhin dhageenya fakkaate kuusan birillee hojjettee jirta. Inni yoo akka kijibeen amalli kee namni kijibnaan qabachuu danda'u dhufuun maan dhufu. Duba amma maal si kijibere? Mee imaanni masseen kanarraa mul'anne keessarraa mul'atu kun kami mee imaanni namarraa mul'ata? Aboo dubbii dhiiftee ol deebitee hin teessu. An dalagaan deemu deema yaalli si gaafa irraa maal taate maal taate obboleettii dhimma dalagaan na fudhattu. An nama imaana qabu malee hin fedhu obboleessa. Imaana ni qabnaa siin ja'a obboleetti. Yoonni siin ta'in na fudhachuu dandeessa. Mee duba imaana kamtu isinirraa mul'ata isin lachuu? Na dhagee sa'a 12 qofa naa kan. Yoo gartee imaana irratti agarte na fudhachuu dandeessame. An kaayooniin imaana sirratti arge dhufees maal fudhatu? Anoo na fudhattu anaa reefu hojjaa jira inni dhumnaan amma isa garagaltaati. An nama imaana irratti arge tokko miti fudhanuu fudhachuu hin danda'u. Goseen illee imaana akkana muratu godhuuree. Ee mee haa jennuuti maqaan keessan lachuu eenyu haa jennu? Ani kiyya sukkaree jaama. Haa yaa badu sukkare. Yaa booni kiyya immoo muddaseedha wallaahi. Kiyya muddaseedha akkaan nama gaarii ta'e akkatti hin beektuuti. Haa yaa mudassire. Akkas laakkuna ayyee. Duuba amma sukkareen kun siin taane. Sukkarellee mudassirellee tokkoon keessanuu naa taatan hin jenne an boru ganama dhufee nama imaana qabu yoo arge hunda keessan naa fudhadha. Akkas taanaan amma deemi boru ganama kottu haa. Boru deebii malee boru ayyee. Ganama sun hin deebii. Boru akkas boru kaan imaana qabu. Gama bira dalagee faa numaa makinumaa wanatti kan nulo. Aboo booda wallahi makinaa kanaa wanatti kan ta'e shifeera irratti ta'uun oolu gama bira dalage. Auzubillahi. Dhalaan as gubbaa suma jirti. As jala jimaa soiti. Intal. Awoo na mana. Kai dhalaa ta'uu isaa jiin kan irraa subhanallah ilazim. Dhalaan kan ta'e akkanuma kan ta'e kana cinqii. Aboo kan usaa jiin rabbi nama amatu jirani. Dhiisi mee si gaafadha dhiisi dhiisi. Waan tarra jabduu Yaa mutu siree kan usaa jiin dhalaa tanaan. Dhiisi mee xalalaarra wayin argeeti wayin dhagee. Maal iyyuu? Waan hin dhageessin wanni kun hin deesa. Xiqqishoo imaana dhoho imaana dhoho gubbaa baasuun hin deesa imaana. Awwa saahiba kiyya iske yeroo hunda gaati warra magaalaatiif jechaa ooltati. Mee irraan tan akka itti imaana dhokate gubbatti baasan naa himi yoo. Ati maal dhokate qabdaa dura? Ani ma arrumaa sitti ajameeti gaa arruma kaa ajaana baaftuun barbaada. Wanni imaana gubbatti ol lamaa baasu ha dhokate. Ayyee. Mataa keetiif tooba. Imaamata. Lama. Sukaaqa. Imaamata mataarraa hin buusin akka mataan si balaa'utti. Siimen. Aboo iske kiyya tana taatu laaftu dhoka areeduma addeesseetuma imaamata hidhadhee madawwara adii kaayyannaan taate jechuudha gartee imaanni gubbatti ba'e jechuudha. Fardi mudawwara itti aansee sukaaqa ilkeete. Ati kana hundarraa halaalatti nama mul'isu ni qabdaa. Niin beekee. Mutasire. Ayyee. Ka kana hundarra gartee imaana nama gubbarratti ol baasu yoo barbaadu taate. Haya. Sujuudaati rabbii khayradhu masgida gali. Akka sujuuda sirri si baasuuf. Hai tana taatu laaftu dhoka iske kiyya galatoomii ulfaadhu. Aboo nama waggaa 40 ibaadoo godhee Gartee? Halas. Akkana malaan. Aboo iske baguma baadiyyaa dhalattee magaalaa kutte ijaalummaa allaa waan akkana kanaaf gaarii. Tooftaa ajaa'ibaa naa miti miyoo. Maashaallah maashaallah ifirraa maashaallah jeesin sirallee maashaallah jee kam iske. Sujuuda bara. Nama amata 100 salaalee malee maaltu jedhama. Maashaallah maashaallah Aboo Iskandar yaada bareedaa naa himtee bara. Mee suuraa takka kaasu. Elloo nu kun suuraan kaasu yaaboo. Kanaaf gurbaa kana akkana jaalattuu laalaa uume deeme. Ayaa iskee kiyya. Bargaa waan imaana gubbaa baasuudha. Ifirallee maashaallah jeen sirallee maashaallah jeen waan imaana gubbaa baasuudha. Takkuma naa dhootteemi. Yaaboo telefoonatu gartee hawarra magaalaan ta'iniiti. Yaa mi'a af intalti dhuftee na dhabuun ooltu bakka dalagaati. Gowwaan kun hin dhufne silaa dhuftee dhuftee yaa na fudhatte. Amma fidee hunduu godhatte. Waan adii sana dibatteenis akkaan si godhanaaf beekame sirraa hin jijjiiru ta'a waan. Ayyaa ayyaa. Kana taate akkasiin dhufte ammaan dhufaa mee jijjiiradhee hin dhufuu ta'a amma. Ayyi. Hoo? Na fakkaachuu bakka dhufee oon? Akkuma fedhatti hin caalaa. Haa? Boo? Ana naan gartuu boo? Ana boo sirraa fakkaatti laal? Haa? Aboo ana laal laal laal. Waa'ee salaatuun daa sujuudaan baase. Ana laal sirratti naqqaat anuu sirratti naqqee ishillee sirratti naqqaat. Kanarratti naqqaaleen qaba laal. Osoo jaayee Baatu waa laal. Mee ati tiyya laaltee jirtame? Anneen xiqqoo xiqqoo laala os. Duraan eega. Laala. Allah tee ni baate ni baate imaanni kan kee ni ba. Hiyyan ba'u agartee ana fudhatti siin jee. Badhaamu heebar. Inni duraan raawuu daaraa fakkaata. Daaraa. Inni ogaa hin ba'u an bar. Aboo hiyyan ba'uuti na yeraan turan. Gattaa Na fudhatti. Yoo laalee osa. Ana fudhatti siin jee. Narraachisii taa'e natti wasin dhiyaatini. Daaraa akkasii miti gaa. Narraachisii keessi Awwa jee. kan alee kalee duraa isi. Aboon akka fedhetti na fudhatti siin jee. Argisee sanis qaanyesse yookaan. Laa. Biyya ati keessatti itti namni hin tuqamtuuni. Ishii duratti si tuqata kanarraa achi taa'e akka waan qabnetti ta'e nyaachuu waan dhagina taa'e. Nama geeyyaa sukkaree gowwaa. Maal sukkara maali miti ati gowwaadha. Laal shayitinni baa kiyyaas agarteemi akka wal hin qaanye gisee jala bira dha'e. Ayyee anillee sin qaanyessu atillee hin qaanyessin. Garuu waan takkitti wani sirra dhugaa qabuuni laal si jaajadhatan. Akkaan siyaasee mul'inni beekanii giseen akkaan salaatee fidee beekan akkaan salaatee sujuuda kana fide ni beekan. Anis gartee akkan gartee laal sheekha sheekariyaa ta'e na beekan laal waan Laal mudawwar. Bismillah. Sinqaana sun hanqaana simboo rabbii jira. Yaa Rabbi yeroo nu fudhachuu dansa ma jedhamu. Ayyee kun nurra laalla mee gabbani gabbani. Gabbani mee. Gabbani nurra. Mee eenyurraa mul'ata imaanis? Ana. Gorraa bakkatti jedha hadiisi. Boo sunirraa laal anarraa mul'ataa sin jee. Awan laal laal. Boo ana laal laal. Kun hin beeku akkatti tolchinaa. Ana laali boo ati laal mee laal. Abo laal laal. Gartee? Laal kaanii laali isa duubaan Ana laal abo ana laal. Mudassir. Akkasi. Jettee? Jettee? Ana laal laal. Dhagee jettee fayyee. Isin lachuutu isinirraa mul'ata kottaa ol seenaa waliin lolii ilaala. Maal jette isaa maal jette? Isin lachuutu isinirraa mul'ata waliin lolii ilaala kottaa ol seenaa. Ah galatoome galatoome nama gaarii nama gaarii. Ana bar silaa kana laal. Abo oto oto. Ni barsiis. Laal. Harkaatu bakka bakka kun. Ichiri ilaala gamoo ilaala. 别笑。